My name is Abhishek. When I was Maqaan kiyya Absheekiin jedhama. Gaafa umriin kiyya waggaa 14 guutuu maatii kiyyaa wal dhabee manaa bahe. Namni lammii Saawudii tokko gara magaalaa Keeraalaa na geesse. Achitti Islaamummaa na barsiise. Waggaa lama dura Islaamummaa qeebale. Ammas nama kana hunda duratti shahaadaa jechuun barbaada. Accepted Islam. Now also I am accepting in Islam in front of all. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Your question, brother? Dear brother, I welcome you and I congratulate you to the religion of peace. Obboleessa kiyya jaalatamaa baga nagaan dhufte baga gara amantii nagaa dhufte warri Saawudii seefii fayyadamuu dhabuu isaanii ragaa baata jeetti namana. Obboleessa seefiin si sodaachisanii jiranii? Lakki. Humna fayyadamanii? Lakki. Qawwee fayyadamanii? Lakki qalbii kiyyaan jaaladhee fudhadhee. Maasha Allah osoo akkas ta'uu baate biiroon qorannoo IB anana gaafata ture. Maasha Allah gara waltajjii kanaa dhufuu yoo dandeesse kitaaba hiikaa quraanaa siif kan nu barbaada. Guyyaa 8 dura barumsa kiyya kan jalqabaa gun barsiisu obboleettiin teenya takka tan islaamummaa fudhattanii jirti. Naamana an fuula isiin argine an nama bitaa kiyyaan jiru kana qofa arguu danda'a. Nama maayikii jalqabaarra jiru jechuudha. Kanaaf arguu hin danda'u. Fuula dubartii guyyaa duraa guyyaa sabtii islaamummaa qeebaltee arguu hin dandeenye. Warri IB intelligence biiroon qorannoo dhufanii dubartiin sun meeti jaanii na gaafatan. Anis fuula isiin argine jeetiin deebiseef. Tarii televiziyoona irratti isii argitanii jirtan ta'a. Namni asitti walitti qabame haalaan guddaadha. Kanaafuu namoonni TV'n daawwatan fuula isii arguu danda'u. An garuu hin argine. Waan kana ta'eef ati immoo namni humna fayyadamee si amansiise akka hin jirre ragaa ba'uu dandeessa. Namni tokkolleen si dirqamsiisee islaamummaa si fudhachiisuu hin danda'u. Yoo qalbii teetiin itti amante ni fudhatta. Biyyi teenya tun Indiyaan biyyoota addunyaarra jiran keessaa biyya seera isii keessatti lammiin Indiyaa hundi mirga amantii ofii barsiisuu itti dalaguu fi nama amansiisuu mirga qaba jettee barreeffatte. Biyya dimokiraasii qabdu. Biyyi teenya tun mirga amantii keenya barsiisuu itti dalaguu fi nama amansiisuu nuu kennu isiitiif an ittiin boona. Dirqamaan nama amansiisuun dhorkaadha. Akka seera Indiyaa qofatti osoo hin taane akka amantii islaamummaattis nama dirqamsiisanii amansiisuun dhorkaadha. Nama tokkollee dirqamsiistee islaamummaa akka fudhatu godhuu hin dandeessu. Dhaamsa islaamummaa keessa jiru isa barsiista. Yoo jaalate ni fudhata, yoo fudhachuu hin barbaannes rakkoon hin jiru. Sababaan ammoo nuti guyyaa qiyaamaa rabbii keenya dura dhaabbannee dhaamsa geessinu hin jette geessinee jirra jennee dubbanna. Obboleessa amantii nagaa fudhachuu keetiif galatoomne. We at least testify to Almighty God on the day of judgment that we delivered the message of peace to you. Thank you, brother, for accepting the religion of peace. Thank you very much. Yes, any sister on the mic? Good evening, sir. I'm Dr. Pooja. I'm a physiotherapist. Akkam oolte, maqaan kiyya Dr. Pooja jedhama. Ogummaadhaan fiiziyootiraapistiidha. Duratti wayita haasoftu waan dubbatte tokkotu jira. Musliimni hundi osoo fandaamentaalistii tahee rakkoon namummaa cuftee furmaata argata jette. Waan xiqqoota akkasii sirreessuu barbaada. Umriin kiyya xiqqaa waan ta'eef silaa nama sirreessuuf maluu miti. Kana godhuu kiyyaaf dhiifama naaf godhi. Garuu akkaan amanutti osoo haala kanaa gadiitiin dubbattee sirrii taanatti fakkaata. Namni hundi osoo fandaamentaalistii tahee rakkoon namummaa cuftee furmaata argata. Muslima haa ta'uu, Hinduu haa ta'uu, Kiristaana haa ta'uu, waanuma fedhe yoo ta'e. The problems of the humanity will be solved. Maysoever he is a Muslim, a Hindu, a Christian, whosoever. Dr. Pooja has asked a very good question. And sister, if I'm wrong, Dr. Poojaan gaafii gaarii gaafatte. Obbalii yoon balleesse waan hin balleessan fudhachuuf qophiidha. Yeroon gaafii deebisaatis dhimma kanaaf jecha qophaa'e. Yoon an lama ida'uu 2-5 jee ati ammoo 4 jettee na sirreessuu qabdi. An ilma namaati, an kompiitaraa miti, dogongora dalaguun hin danda'a. Sababa saniif yeroo gaafii deebisaa akkanaa kana qopheessine. Gara yaada ati dhiyeessiteetti yoon deebu namni muslimaa hundi osoo fandaamentaalistii ta'ee rakkoon hundi furmaata argatan jedhe. Ati ammoo namni hundi osoo fandaamentaalistii ta'ee rakkoon hundi furmaata argata jii sirreessiin an jette. Haala kamiin yoo fandaamentaalistii ta'an furmaanni argama. Haala ati jette saniin haalaan nama gaarii, haalaan nama jaalatu ta'uudhaan. Obbalii haasa'u kiyya guututti yoo dhaggeeffattee jiraatte muslima fandaamentaalistii jechuun isa haalaan nama gaarii ta'e, isa haalaan gara laafaa ta'e, isa haalaan jaalataa ta'e, isa haalaan amanamaa ta'e, isa haalaan nama haqaa ta'e. Saniin ala muslimni fandaamentaalistii hattuu ta'uu hin danda'u. Nama saamuu qofa barbaadu jechuudha. Fandaamentaalistii nama gudeedu ta'uu hin danda'u. Kanaafuu callisee namuun fandaamentaalistii ta'uu qaba yoon jee namni nama gudeedu dubbii kiyya kanatti ni gammada. Kana booda an fandaamentaalistii gudeedaadha jechaa dubbata. Waan kana yoo guutuu isaa gara Ingiliffaa jijjiirte sirriitti hubachuu dandeessa. Wayita an namni hundi muslima fandaamentaalistii ta'uu qabaju wanti nan jechuu barbaade.
namni nagayaa kan fedhinnaa isaa rabbiif kenne yoo fandaamentaalistii ta'e rakkoon namummaadhaa furmaata argata. Waan an jechoota afaan arabaa fayyadamuuf namoota tokko tokkoof liqinfamuu dhabuu danda'a. Obbolee an waa'ee haasawaan jiru, an waa'ee miidiyaatiin haasawuu jira. Yoo nan islaam yookaan muslim jiru dubbiin xiyyeetuun isaanii liqinfamtu. Sababa kanaaf jechaan san jijjiiree fayyadamuu barbaada. Sunis namoonni musliman ta'in akka irraa fayyadamaniif. Ilmi namaa hundi osoo haalaan nama nagayaa kan fedhinnaa isaa rabbii olaanuuf kenne ta'e rakkoon namummaa hundi furmaata argata. Namni sun muslima, hinduu yookiin kiristaanas ta'u. Jecha namni sun hinduu, muslima, kiristaana hattuu gudeedaa haa ta'u kan jiru yoo itti dabalte formulaan kun hin dalagu. Sababni isaa yoo jecha waan fedhees haa ta'u itti dabalte namni sun nama fedhinnaa isaa rabbiif kenne ta'uu qaba. Namni sun muslima ta'uu qaba. Ani hinduu fedhinnaa kiyya rabbiif kenne yoo ta'e baay'ee gaariidha. Rabbiin narraan qeebalu. Lakki obbolii obsi gaafii lammaffaa gaafachuu jirta. Anis deebisaa lammaffaa akkasii kan naaf fayyame. Ati amma sirrii jirta. Obbolii hiikkaan jecha hinduu juu maali? Hinduun hiikkaa lafaaf kenname. Hiikkaan isaatis namoota lafa indiyaarra jiraatan jechuudha. Akka hiikkaa saniitti anis hinduudha obbolii. An muslima hinduuti. Hiikkaa lafaatiin jechuudha. Jecha hinduu juu kana jalqaba uummata arabaa kan gara indiyaa dhufeetu itti fayyadame. Wayitaan an gara Saudi Arabiyaa dhaqu hindiyee naan jaanu. Hinduu jechuudha. Kanaafuu jechi hinduu juu kun hiikkaa lafaa ture. Har'a garuu karaa dogongoraan amantii ibsuudhaaf itti fayyadamaa jiran. Namni Swaamii Vivekanandaa jedhamu hordoftoonni amantii kanaa Veedaantisti jedhamanii waamamuu qabu jee dubbate. Sababni isaa isaan hordoftoota Veedaa ta'uu isaaniiti. Kanaafuu hinduu jechuun jecha karaa dogongoraan dalagaarra oolaa jiru. Hayyuu feete gaafadhu waan kana ta'eef namni hinduu muslima ta'uu danda'a jettee yoo gaafatte akka hiikkaa lafaatti an indiyaa keessa jiraachaatiin jira, an fedhinnaa kiyya rabbiif kenneetiin jira. An nama nagayaati. Garuu obbolii warri Ameerikaallee nama gaarii ta'uu ni danda'u. Warri Ingilisiis gaarii ta'uu ni danda'u. Yoo namni addunyaarra jiru hundi indiyaa keessa jiraachuu qaba jee biyyi tun lammii fi waan qabduuf nama biileenaa waan qabduuf. Gaafii kiyya sirreessuu barbaada. Obbolii yaaboo deebisaa kiyya akkaan xumurnaa fayyame. Ati gaafii gaafattee ani immoo deebisaan kan nu jira. Nuti carraa lammaffaasii kan homaa rakkoon hin jiru. Garuu kaduraa akka ifasiif godhu naa fayyame. Sababaan ammoo jecha fayyadamte san hiikkaa isaa hubachuu qabda. Namni hundi indiyaa keessa jiraachuu qaba yoo jenne mootummaan indiyaa rakkoo guddaaf saaxilama. Mootummaan indiyaa seera karoora maatii fayyadamaa jira. Dhaadannoo nu lamaanii fi keenya lamaan juu fayyadamaa jira. Jechuunis eega ilmoo takka arganneen booda hedduu irraa turru. Eega lammaffaa arganneen booda immoo haadhiis nu ja'an. Kun waa'ee karoora maatiiti. Dhimma kana hubachuuf kaasee takiyya quraanaa fi saayinsii ammayyaa juu laaluu ni dandeessa. Kanaafuu obbolii jechi ati fayyadamtu yoo ingiliffa hin taane namni hubachuu irratti ni rakkata. Kanaafuu ati hinduu fedhinnaa ta'e rabbiif kennite yoo taate fedhinnaa kee kennite veedaa hordofuu qabda. Obbolii haasa'u kiyya wal fakkeenya islaamaa fi hinduuzim jiru yoo hordoftee jiraatte veedaan waaqa tokkotti amanuu qabda ja'a. Veedaa yoo kan hordoftu chandoogii abban ishaat boqonnaa ja'a kutaa lammaffaa lakkoofsa tokko irratti ikkam evatitiyam rabbi tokko lammaffaa hin qabu jaamee ibsameera. Yajur veedaa boqonnaa 32 lakkoofsa 3 irratti naatasii partimaasti rabbii saniif partimaan hin jiru jaamee ibsamee jira. Partimaa jechuun fakkii siidaa boca suuraa jechuudha. Kanaafuu akka veedaatti rabbiin sun suuraa fakkii boca siidaa hin qabu. Kanaafuu ati hinduu taate veedaa keessatti ergamaan biraa ni dhufa jaamee ibsamee jira. Ergamaan sunis maqaan isaa Nabi Muhammad jaama sallallahu alaihi wasallam. Kalkii puraanaa boqonnaa 2 lakkoofsa 5 lakkoofsa 7 lakkoofsa 9 lakkoofsa 11 lakkoofsa 15 irratti ergamaan kun magaalaa nagayaa keessatti dhalate jaamee ibsamee jira. Sunis Makka maqaan abbaan isaa Vishnuyaas jaama jaamee ibsamee jira. Gabricha rabbii jechuudha. Sunis Abdullah jechuudha. Sunis maqaa abbaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maqaan haadha isaa Sumatii jaama jaamee jira. Hiikkaan isaatis nagaa fi tasgabbii jechuudha. Afaan Arabaatiin Aminaa jechuudha. Sunis maqaa haadha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ji'a Maazab guyyaa 12ffaatti dhalate jaamee jira. Akkuma beeyin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ji'a Rabiul Awwal guyyaa 12ffaa dhalate. Hiriyoota afur qabaate jaamee jira. Waa'ee khulafaa raashidiin haasawaa jira. Waan kana yeroo dheeraaf haasa'uun hin danda'amu. Waa'ee wal fakkeenya islaamaa fi hinduuzim irratti haasawaa taasiseetiin jira. Obbolii wanti nan jechuu barbaadu kitaaba addunyaarra jiru kana keessaa inni tokko kalaama rabbiiti kan jiru irratti walii hagallu. Warri hinduu veedaan jecha rabbiiti ja'an. Warri kiristaanaa macaafni dubbii rabbiiti ja'an. Musliimoonni quraanni kalaama rabbiiti ja'an. Wantoota wal fakkaatoo kitaabban kanneen keessa jiran hordofuu irratti walii hagallu. Ta'aaloo ilaa kalimatiin sawaa'in baynanaa wa baynakum. Gara dubbii nuufi isin jidduu jirtu kotta. Waan adda nu baasu irratti wal falmuu haa dhiisnu. Sanboruu irraa so'inna. Ammaaf kitaabban amantii kan dachii irra jiran hundi macaafa haa ta'u, veedaa haa ta'u, quraana haa ta'u, kitaabban warra paarsii haa ta'u, kitaabban warra siikaa haa ta'u, hunduu rabbii tokkotti amanuu qabdan jedhu.
Kitaabban gurguddoon hedduun waa'ee dhufiinsa ergamaa xumuraa fi golabbiimanii jiru. Macaafa keessattis kitaaba keessa deebii Diitoronomii boqonnaa 18ffaa lakkoofsa 18 irratti, kitaaba keessa deebii boqonnaa 18ffaa lakkoofsa 19 irratti, kitaaba Isaayyaas raajichaa boqonnaa 29 lakkoofsa 12 irratti, kitaaba hedduu Song of Solomon boqonnaa 5 lakkoofsa 16 irratti, kitaaba hedduu Solomon Song of Solomon boqonnaa 5 lakkoofsa 16 irratti, kakuu haaraa Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 16 irratti, Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 26 irratti, Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 7 irratti, Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 12 hanga 14 irratti, Yesuus Kiristoos nageenyi Rabbii isarraa jiraatu waan hedduu kan isinitti himuun qaba. Garuu isin amma baadhachuu hin dandeessan. Inni hafuurri dhugaa sun yoo dhufu gara dhugaa hundumaa isin qajeelcha. Ofirraa kaasee hin haasa'u. Waan dhagee qofa haasa'u jee dubbate. Kitaabban gurguddaa kanneen irraa wanti hubannu Rabbi tokkotti amanuu akka qabnu, isa fakkii tokkollee hin qabne, isa sanama hin qabne, ergamaa xumuraa fi golabbiitti amanuu qabda. Kanaafuu obbalii garaagarummaa irratti wal falmuu dhiisnee waan tokko nu taasisuu irratti walii agallu. Wantoota wal fakkaatoo ta'an kan kitaabban Hinduu, Paarsii, Kiristaanaa hordofuu irratti walii agallu. Ati waa'ee Musliimoota Hindii haasa'aa jirta. Ana immoo waa'ee warra Paarsii, waa'ee Islaamummaatiin haasa'u jira. Waan wal fakkaataa ta'e irratti walii agallu. Inshaallah ilmi namaa hundi warri Rabbitti amanan Rabbiin jiru tokko qofa ta'uu fudhachuu qabu. Innis fakkiin qabu, innis siidaan qabu. Ergamaan xumuraa fi golabbiitis ni jira kan jiru amanuu qabu. Innis maqaan isaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoo san ilmi namaa hundi fundamentalistii ta'uu qaba jennee dubbanna. Namni nagaa hundi fedhinnaa isaa Rabbiif yoo kenne rakkoon namummaadhaaf furmaata argata. Deebisaa siif kenne jedhe. Thank you, sir.